Seenaa takkan isiniif hima gaaf tokko waan happen ta'e. Viidiyoo kanarratti egaa waan caqastan waan argitan hundaa'uu tokko tokkoon galmeeffachaadha. Hanga maayii ilaaluu hin irraanfatina. Ashamaa ashamaa harka fuunee daawwattoota keenya bakka jirtan marattuu nagayaa fi fayyaa guddinaa fi milkaa'ina isiniif hawwaa har'as gaa deebinee dhufnee mata duree biraatiin. Turtii gaarii isiniif hawwaa ana Su'aad Muhtaarii wajjin. Har'aan tana gaa maali wanni nu himuu deemtuu jettanii akka gaariitti na caqasaa jirtanii na argaa jirtan jeetiin yaada. Wanni guddoon inni har'a isiniif dhaamsuu deemu dhaamsi ani isiniif kennu deemu yookaan dhaamsi ani isiniif dhaamu deemu maali yoo kan jettan taate namni tokko akkamitti osoon fi waggaa 30 hin guunne maal godhuutu isarra jiraata osoon fi waggaa 30 hin guunne fi wajjin ballama qabaatte akkamitti waggaa 30 kan kee kana osoon fi hin guunne maal godhuutu isarra jiraata waan jiru bal'inaan waliin haasawinaa turtii gaarii viidiyoo kanarratti egaa waan caqastan waan argitan hundaa'uu tokko tokkoon galmeeffachaadha hanga maayii ilaaluu hin irraanfatina. Namni tokko osoon fi waggaa 30 hin guune maal qabaachuu qaba yookaan maal godhuu qaba waan jedhu guniif waliin haasawnu kan dura dursoo qabxiin duraa namni tokko osoon fi waggaa 30 hin guune kan dura dursoo kan isarraa barbaachisu koochii qabaachuudha. Koochii jechuun maal jechuudha? Namni kun warroota si dura dabran, warroota si dura muuxannoo qaban, warroota si dura kufan, warroota bakka ati amma itti deemtu san already gahaniitu jira. So ati ijoolleedha. Ijoollummaa kan kee osoon fi waste hin goone nama akka role modelitti qabattee jala deemtu. Waan inni je'e caqastu, waan inni je'e gootu, waan inni hin godhin siin je'e hin goone qabaachuudha qabda. Generationni keenya maaliif akka role modelii dhabe ni beektanii? Isa dura namni jiraate yookaan nama isa coach godhutu hin jirre. Coach jechuun akka biratti baay'ee taa'ee siin je'e taa'u, ka'ee siin je'e ka'uudha. Seenaa takkan isiniif hima gaaf tokko waan happen ta'e. Ni beektan keessattuu warroonni Far Eastiidha kuni coachitti amanan, mentorshipitti amanan waan ta'eef namicha tokkotu jira maasteriidha inni Master Suzuki jedhama. Suzuki gulfin isin jiru warra makiinaa oomishu kana hin baanina. Master Suzukiin kun maqaa isaati. Master Suzukiin kuni martial artiidha barsiisa. Martial artii haa barsiisu warroota barnoota qaban warroota sadarkaa gurguddoo irraa dhufan yookaan warroota muuxannoo qaban osoo hin tahin ijoollee amata 15, amata 13, ijoollee amata 11, ijoollee xixiqqaa wayii amata 15 gadiiti maal godhaa leenjii kenna. So maal godha Master Suzukiin amatu ijoollee ni fuudhaa ni barsiisa. Gaaf tokko mucaan tokko warri isaanii warra guddaadha Jaappaan keessatti jechuudha. Atis deemtee barachuudha qabda jedhaniiti mana barnootaa bareedaa yookaan nama akka gaariitti natural science jechuun uumama saayinsii uumamaa. Natural science nuti beeknu osoo hin ta'in saayinsii uumamaa nama nu barsiisuu barbaadna jedhanii osoo bakka barbaadanuu Master Suzuki kana maqaa isaa dhagayan. Then achi dhaqii baradhuu jedhaniin ka'ee dhaqee gaa nama baratee kolleejii fixee jira royal family keessaa dhufee laala gaa sammuu isaa waan fakkaachuu danda'u. So ka'eetichi dhaqee hogguun fiichi dhaqu barattoonni inni wajjin baratu ijoollee baadiyyaa irraa dhufte ijoollee tissitee warra miila qullaa deemu kanaatu dhufee nama barattoota hedduu hin fuudhu hin fudhatu amatatti Master Suzukiin ijoollee 10 irraa hanga 15 maximum kan barsiisu. So ijoollee tana seensisee barnoota jalqaba mucaan kunis amma mucaan kun hogguun warra biraa laalu inni nama barate isaanii olii umriidhaan isaanii olii beekumsaan isaanii olii maatii maatii dureetti keessaa dhufee. So you can imagine sammuu isaa waan fakkaatu. Anyways, waggaa duraa Master Suzukiin ijoollee tana fuudhee saayinsiin inni isaan barsiisu yookaan barnoon barruu fi waan dubbisuun inni isaan barsiisu hin jiru. Ijoolleen amma dhufte tuni mana xaragaa jedhanii mana xaragan. Restroomii dhiqaa jedhanii restroomii dhiqan. Isaanii senioronni isaanii itti nyaatan dhiqa. I mean, just practically waan isaan godhaniitu jira. Then mucaan kun royal family keessaa dhufee jibbaatuma jechuun haa balfaatuma well dirqama waan ta'eef ni beektani warri Far Eastii haala maatii isaanii kabajan. So osoo akkas jiru amanni dhume egaa. Amanni godhu Master Suzukiin qormaata akka nuti beeknu paperii fi qalamni sitti kennamee wanni ati waraqaa irratti guutuu hin jiru. Master Suzukiin selfii dhaabanii ijoollee tana congratulation ati dabartee jirta, congratulation ati dabartee jirta, congratulation ati dabartee jirta jechaa dabarsan. Hogguunii fi mucaa royal family irraa dhufe kana bira gahan unfortunately ati hin kufne amatanii irra deebita jedhaniin. Wanni inni irra deebi'u maal akka taate imagine. Saanii dhiquu, lafa massahuu, hammaama shintibeetii dhiquu amin kana wanni inni baree gaddaa godhe. Haalan jechuun balfaatuma. Okay, Master Suzukiin ani waan jechuun magaalaa irraa dhufeef jecha, waan beekumsa qabuuf jecha, ijoollee haaraa dhuftu kana akkan isaaf coach godhu barbaadeeti jeetuma ifitti gaa waan hin jirre ifitti himee. Yes, anyways, garuu amata sanarra deebi'e. Then amanni ni dhume. Ammas Master Suzukiin warroota haaraa dhufan sanii wajjin inni salfii ni dhaabbatee, "Ati dabartee baga gammaddee, ati dabartee baga gammaddee" jedhanii gumcaa kana bira ganaa hin dabarree jedhanii. Amma aaree gaa mucaan kun, "Ati amata 2 usteetuma yeroo ta'e irraa fixxaa" jee aaree. Egaa Master Suzukiin jechuun graduation ceremony fidaniin boodan goojjoo isaan keessa ta'an bira dhaqee hulaa banee aaree beektaniif hangaasii dhufe aarri isaati. So maal jechuu keeti jee guutaa hooggattaa ijoollee. Master Suzukiin ni taa'ee burcuqqoo shaahiitti dhuganiitu jira. Akkasumatti kitlii shaahiin keessa jirtutu jira. Kitlii ni beektanii jeetiin yaada yookaan manqorqoriyaa. Kitlii kana fuudheeti "Naaqicu" jeen shaayii Master Suzukiin kun. Ni fuudhe mucaanii hanga dandaabi sin jiru dhaabin jeen Master Suzukiin. Fuudheeti qicee kitlii kanarraa kara burcuqqootti shaayii tana ni qicee, ni qicee, ni qicee, shaayiin ni guutte. Hin dhaabin, hin dhaabiin jenneen Master Suzukiin. Shaayiin ni ganna qabte jechuun hogguu guutte maal taate? Definitely ganna qabti. Hogguu ganna qabte sahnii irra teessu san irratti ganna qabte. Then hogguun fi ganna qabte gurbaan aare. Maaliif ganna qamaa jira ni beeytani. Ganna qabnaan aare, kitlichi darbee, "Ati nuti taphachuutti jirtaa?" jeen. "Burcuqqoon tun maaliif ganna hixee?" jeen Master Suzukiin. Burcuqqoon maaliif ganna hixee? Guutuu waan taateef ganna hixe. Haa duuba eessatti jechuun capacity qabachuudhaan qabdu hin qabdu. Burcuqqoon duwwaa miti, guutuudha, ganna qabte haasaniif ganna qabte jeen. "Ati akka burcuqqoo kanaatii" jeen. Burcuqqoon tantee guutuudha, sammuun tee guutuudhaan hin beeka jettee dhufteen hin beeka jettee yaaddaa, wanni siif alaa dabalamu hin jiru, so you will fail, umrii tantee kufaatuma jiraattaa jeen. So the moral of the story, ati ijoolleedha. Daa'imni environmentii isarraa, nama isarraa waa beekurraa, nama isarra hubannoo qaburraa yoon fi hawaa hin baranne taate, keessattuu generationni keenya kun waan sammuu isa hataa hedduutu jira. Waan focusa kan kee jechuun xiyyeeffannaa kan kee hataa hedduu hedduutu jira. Namoota coach si godhu yoo hin qabaanne, nama advise si godhu, nama si gorsu yoo fi hin qabaanne, ni badda. Jechuun maaliif karaan ati itti baddu hedduu waan ta'eef jecha. So gorsi kiyya ka duraa, waggaa 30 osoo hin guunneen duratti nama role modelii siif ta'u, nama fakkeenya siif ta'u qabaachuudha qabdaadha. Kuni si guddisa. Fakkeenya jechuun waa an appreciating isa godhaa miti. Waan inni godhi siin jee kan gootu, waan inni hin godhini dhiisi siin jee kan dhiistu qabaachuudha qabda. Businessa irratti haa ta'u, barnoota irratti haa ta'u, jiruu tantee keessa irratti haa ta'u, ati ijoollee waan taateef nama sirra muuxannoo qabu, nama amantu yooni fi qabaate qofa bakka guddoo geessa. Ani wanni bakka guddoo akkanan gahuuf jechuun karaa naa tahe pointii takkitti tana waan hin durarraa jalqabee isii jalqabeef tan duraa. Pointiin lammaffaadha. Namni kun hegaree ijaaruudha qaba. Hegaree kan kee ijaaruudha financial intelligence qabaachuudha qabda. Ati ijoollee amata 20tii gadi taatee jechuun waan adda addaa baasii adda addaa yoo qabaattellee, amata 30 osoo hin godhin, baay'ee amata 30 haa jedhu malee, warroonni hanga amata 30 isaaniitti apply hin godhin amata 30 booda apply hin gootan jechuu kiyyaa miti. Apply godhuun dirqama. Yoon fi jiruu tante karaa tokko oofuu kan barbaadu taate, karoora qabaachuu kan kee dirqama waan taate. So maal qabaachuudha qabda? Financial planii qabaachuudha qabda. Waan harkattu save godhuu barachuudha qabda. Waan save gootu san boru deebitee invest godhuudhaaf karoorfachuudha qabda. Usteetuma nyaatumaa fi dhugaatumaa fi kaaffee fi jimaa fi haraaraa fi araada adda adda irratti yoo maallaqa kan kee kan bittinneessitu taate, waggaa 30ni ni dhufti. 30 boodan ammas akka haaraatti waa banachuudhaaf yookaan dalagaa dalagachuudhaaf yookaan akka haaraatti jalqabuu hin qabdu. Namni kun barmaatiilee isaaf fakkaata. So ati nama karoora qabu ta'uudhaaf waggaan 30n kan kee osoo fi hin dhufne karoora financeiidhaa qabaachuudha qabda. Kana niin save godhadhaa, kana hanganan godhadhaa, kana niin qusadhaa, kanaan nin jiraadhaa, kanaan nin nyaadhaa, kanaan akkanan godhe jettee dirqama keeti jechuun gammachuu tantee tan boruutiif har'aan tana wareegama kafaluun yookaan har'aan tana aarsaa kafaluun dirqama keetii jechuudha. So financial intelligencein dirqama. Waan argite faffacaaftee, "Dhiisi, rabbii jira, dhiisi, rabbii fida." Yes, rabbii fida, garuu rizqiin harka kee jala deemti, siitu fida jechuudha. Sababa sababfachuu qabda waan ta'eef, waggaa 30ni kan kee osoo hin dhufne karoora financeii qabaachuudha qabda. Namoonni irra hedduun baay'ee 30ni hin dhufu se'aniititi, 30ni fagoo se'aniititi, waan harkan just chill godhuudhaan, taphachuudhaan, maallaqa kana jechuun faffacaasuudhaan gaafa waggaa 30 gahan They have nothing. Waa takka harkaan qabanii saniin booda akka haaraatti jalqaban jechuudha osoo hin irraanfatiin. So karoorfattee financially karoorri kiyya kana ta'uu qaba. Amata 30 osoo hin goone fakkeenyaaf miiliyoonara ta'uu qaba jettee yoo murteessite, har'aati amata 17 ta'uu mala, 18, 20, 23, 24, whatsoever karoorfadhu. Osoo fi waggaa 30 hin goone miiliyoonara ta'a jettee lafaa ka'uudha qabda jechuu kiyya. Financial intelligence qabaachuu qabda. Pointiin itti aantu maal yoo kan naan jettu taate, waggaa 30 osoo hin guunneen duratti araada adda addaa irraa fageessuudha qabda. Maaliif? Ati amma kana nama guutuu, well, nama guutuu ta'uudhaaf of qopheessa jirta, waggaa 30 afaan deemaa jirta waan ta'eef araada adda addaa dhiisuudha qabda. Maaliif? Namni kun boru ati ijoolleen si laallatti, boru ati fakkeenya biyyaati, fakkeenya hawaasa keetiiti, fakkeenya naannoo keetiiti. So waan ijoollummaa kan keetitti gootu, well, gaafa amata 16, 17, 18, well, 21, waan adda addaa, araada adda addaa ka jalqabdeetu jira ta'a. I don't know, whatsoever. Araada sanii wajjin ati nama boru maatii isaa hoogganu, nama boru biyya isaa hoogganu, nama boru bakka guddoo gahu ta'uu hin dandeessu. Araadni adda addaatu jiranii beektan, including araada social media. So araadaalee adda addaa kan qabdu kana hundaa'uu maal godhaa deemuudha qabda? You have to decide. Murteessuu danda'uudha qabda. Ati boru biyya bulchita, by the way. Ati boru naannawa kan keetitti position guddaadha qabda. Ati boru business guddaadha jalqabda. Ati boru hoogganaa guddaadha taata. Ati boru barsiisaa guddaa icon taata. So san icon san ta'uudhaaf you have to decide. Waan wallaala keessatti jalqabdee beekumsaan maal godhuu qabda? Dhaabuudha qabda. Yes, indeed, wanni baratan takka dhiisuudhaaf nama dhukkuba. Ati amma nama cimaa ta'uudhaaf deemta waan ta'eef, waan bakka guddoo gahuudhaaf deemta waan ta'eef, ifirratti murteessuudha qabda. Dura ifirratti labsii hatattamaa labsuudha qabda. Labsii hatattamaa yoo ifirratti labsite, then guddachuu dandeessaa, if kunuunsuu dandeessa. Pointiin itti aantu, ati hanga amata 30tti yoo xiqqaate, by the way, yoo xiqqaate ati kitaaba dubbisuudha qabda. Minimum yoo xiqqaate kitaaba 10. Ati warroonni irraan sanas teessanii na laaltan kun umrii feetan keessa jiraachuudhaan mala. Haa ta'u garuu kitaaba dubbisuu jalqabuudha qabda. Namni kitaaba hin dubbisne nama useetuma baktiyaa nasiib jaa warri keenya jechuun, nasiibuma deemu ta'a. Nasiiba deemtee bakki ati dheeyxu nasiibu. Nasiiban alatti kan deemuu dandeessu yoonii fi warroonni kaleessa kufan. Iccitiin guddinaa baay'ee irra hedduun ka jirtu kitaaba keessa. Kitaabni si guddisa. Kitaabni waan ati hin hubatin akka ati itti hubattu si godha. Kitaabni kun warroonni itti aarsaa kafalanii, itti wareegama kafalanii, iccitii amata 100, amata 30, amata kuma meeqa dura jirtu hundaa'u kitaaba irratti nu kaayanii waan jiruuf, nuti waan haaraa uumuun nurraan barbaachisu. We don't need to recreate the wheel. Wanni nurraa barbaachisu maali? Waan already nu uumame san maal godhuudha? Saffisaan itti fayyadamnee deemuudha. So don't think you are the only smart. Anuma qofaatu waa beeka jetteetti isin yaadin. Beekumsi guddaan, iccitiin guddaan kitaabarra jira. So minimum hanga amata 30tti kitaaba 10 dubbisuudha qabda. Minimumiin isiniin jecha. Which is san bari yooni fi waggaalee qabnutti waggaa 30 fi yooni fi divide hagoonu taate xiqqashaadha dhufa jechuudha miti. So dirqama kitaaba yoo hin dubbisne, ati boru bakka guddoo gahuu barbaaddu san, hawaasa kan kee keessatti bakka guddoo gahuu hin dandeessu yooni fi kitaaba hin dubbisne. Iccitiin itti aantu yookaan ati osoo fi waggaa 30 hin guunne wanni ati godhuu qabdu kan itti aanu maal yoo kan naan jettu taate, maaliif akkuma maatiin teenya jette, "Osoo fi yeroo qabdu fiigi. Osoo fi aduun hin dhihin fiigi." Warri keenya maal jedhanii beektanii? Ganama bariisaa bariisaa halkan keessa manaa bahuu ni dandeessaa siin ja'a. Maaliif? Si afaan aduudha. Si afaan ifa. Ammoo aduu galgalaa deemtu. Manaan bahini. Maaliif? Si afaan maaltu jira? Golgola dukkanaa dhufaadha beeka. So wanni karoora kana, baay'ee karoora nama isinitti himaa jiru kana, amata 30 wanni isin hin jeef, maturity leveliin keessan ka dhufu waggaa san. Saniin booda waan already muuxannoo argattan san maal godhuudhaa deemtanii? Kara hojii jijjiiruudhaa deemtan. Just amanni 30n kun amatuma muuxannoo adda addaa itti maal goonu, ittiin jechuun save godhannu yookaan ittiin akka gaariitti yeroo fudhattu, yeroo barnoota fudhattu, yeroo maallaqa dalaguudhaaf olii gacceceetu, yeroo beekumsa adda addaa argachuudhaaf fidu. So amata 30 keessatti kana godhachuudha qabdaa jechuudha. Pointiin itti aantu, which is very important point, skill adda addaa develop godhi. Irra hedduun keenya keessattuu amanni 30n kun, well, amanni 30ni dafee gara akkuma isin hin jee osoo inni hin beekne nu harkaa kuta. Skill adda addaa kolleejii irraa baate, so kolleejii irraa akka baate nuusteen taa'in skill adda addaa develop godhu. I don't know skill adda addaa, skill akkam akka qabaachuu qabdu. I don't know maal akka si barbaachisu. Garuu yeroo qabda waan ta'eef, yeroo qabdu tanatti Yeroo dalagarraa baate yookaan yeroo mana barnootarraa baate, yeroo tante teesseetuma waan hin taane ilaaluu fi waan hin taane haasa'uu fi nama hin taane wajjin ooluudhaan yeroo tante hin gubini. Maal godhi? Deemiiti skill nama qabu yookaan beekumsa dabalataa, I don't know what, waan ati feetu siitu beekaa, waan feetu irratti yeroo tante invest godhi. Maaliif? Santu boru harka si qaba waan ta'eef. Maaliif? Santu boru ati empire mataa kan keetii, kaampaaniilee gurguddoo mataa keetii, business gurguddaa mataa keetii akka ati banattu kasii godhu sani. So teessee waan hin taane irratti yeroo tantee hin fixini. Skill barachuudhaaf yeroo tantee maal godhi? Bajata kaa'i. Yerootu bajata guddaadha. Gaafas amata 30 dabartee baate osoo ni fi duuba deebi'uu argatte. Irra hedduun namaa egaa umriin isaanii ama 30 dabran, wanni isaan hedduun sheenawan maal akka ta'e ni beektani? Gaafan ijoollummaa qabu, gaafan yeroo qabu san, gaafan cehuu danda'u san, gaafan akkam barbaadetti qaamni kiyyanaaf ajajamu, yeroon xiyyanaa ajajamtu san, yeroo xiyya akka gaariitti fayyadamuu dhaba kiyya jedhaniititi sheenaawan. Sheenaawun waan akka nuuf hin deebisu waan ta'eef, please, yeroo keenya akka gaariitti fayyadamuudha qabna. So yeroo kan qiyyoonii fi fayyadamteen alatti skill hin qabdu. Skill santu boru gaafa ati 40 taate, 50, 60, 70, 80, whatsoever, hanga rabbiin sii kaaye san, hanga rabbiin sii qoode san jiraatuu kan dandeessu akka gaariitti yooni. Mee ilaali, haati amma amata 30 dabartee skill tokko develop goote, skill saniin hawaasa keessatti beekamta. Bakka daleeydutti, field daleeyduratti you have to be the best. Ani umrii tiyyatti baay'ee ijoollummaa tiyyarraa jalqabee, well, ani hangafa manaa fi jechuun, hangafa jechuun kiyya yeroo san keessatti anaa hangafa, obboleettiin tiyya guddoon nu bira hin jirtu waan tureef. So ummaan tiyya waan hundaa'uun irra kenniti. Maaliin yaada taa'e? Ani mana barnootatti tokkoffaa yoon hin baane, obboleeyyan kiyya akkamitti boru eenyu ilaalaniitti guddatanii jira? Tokkoffaa yoon hin baane hin booya. Ni yaadadha, kutaa torbatti lammaffaa baheetiin booyaa manatti gale. Anaa booyaa deemuu namni tokko na argee, "Maal taatee boocha miimmi?" naan jee. Dha'aa lammaffaa baheetiin hin bari, tokkoffaa bahuun qabaa, maarkiin narraa muramteetiin lammaffaa bahe jeetiin hin booya. Fuudheen irraa laale, point xiqqashoodha, 90 fi waa keessan fida beekte. So ammallee baraati wuxeet natti fidde bareedduudha, duuba maaliif gochan? No, an tokkoffaadhaan bahuu qabaaf hin boya. You can imagine, jechuun gaafa san keessatti an amma hin beeku, ijoolleedha. Haa ta'u garuu akkamitti namni na caala? Akkami namni na caala? Maaliif? Anis nama, isaanis nama, so we can be number one. Number one ta'uudhaaf yoo kan daleedu taate, you have to skill up. Ogummaa hundaa'u skill kan kee develop godhuu qaba. Field jirtu keessatti, industirii keessa jirtu keessatti, bakka daleedu keessatti, yoo buna danfiste, be the best. Yooni fi ati waardiyaa namaa taate, be the best. Yooni fi haakima taate, be the best. Tokkoffaa ta'uuf dalagi. Naggaadee yoo taate, be the best. Namni si caaluu hin qabu. Maaliif? Atis caalmayaa fi caaluudhaaf uumamte waan taateef. So skill kan kee yooni fi keessatti develop gootee, maaliif akka uumamte kan qophooftu taate, waggaa 30ni kan kee osoo hin guuneef qopheessite, waggaalee chapter itti aanuuf yookaan jechuun chapter itti aanuuf qopheessitee jirta. I think you can be successful. So dhaamsi kiyya kan waggaa 30 fakkaata malee, hundinuu bakka jirrutti dammeenee yoonii fi haruuran kana if keessatti ammannee simannee kan waliin deemnu taate, guddinni, milkaa'inni, bakka barbaannuu fi hawaasa keessatti kabajaa fi bakka deemnutti kabajaa argannee, beekumsa argannee, beekamtii argannee, qabeenya argannee, hawaasa keenya kana kan tajaajiluuf qophooyin kana tajaajillee dabarraa. So gaa dhaamsi kiyya kanarraa kana fakkaataa. Akka gaariitti na caqastanii, katabattanii, ifii wajjin haasofitanii, akka karoora baafattanii, umrii keessan ta jiraattan, boruu keessan, arra keessan, iftaan keessan waan takkoon akka isin goolabdan abdiin qabaa. Isiniin jaaladhaa, isiniin kabajaa. Jijjiiramni keessan jijjiirama kiyyaa. Naa jiraadhaa.